Akkam nagaa isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota Oromoo Samsung irratti nu hordoftan jechuudha. Egaan hordoftoota keenya har'a kan isin agarsiisu barnoota yeroo darbe barsiifame irratti gaaffii hedduminaan gaafatametu jira. Gaaffiin sunis akkamitti faayiloota mobaayila keenya irraa gara miimooriitti dabarsina kan jedhudha. Egaa viidiyoo kana keessatti gaaffii saniif deebii itti kennina jechuudha. Warroonni mobaayilli keessan guutee isin rakkise wantoota garaagaraa daawunlood isiniif godhuu dide jechuudha. Qarshii muraasan miimoorii bitattanii miimoorii mobaayila keessan keessa keessanii san booda faayiloota mobaayila keessan irraa qabdan gara miimooriitti yoo dabarsitan baay'ee filatamaadha, baay'ee barbaachisaa jechuudha. Faayiloota mobaayila keenya irraa qabnu miimooriitti dabarsuudhaaf jalqabame mobaayila keenya kana miimoorii qabaachuu fi qabaachuu maatuu isaa haa mirkaneeffannu jechuudha. Kana gochuudhaaf jalqaba my files kan jedhu kana bananna jechuudha. Egaa my files bananne booda as gadi irratti waan lama ni arganna. Tokko device storage dha, kan lammaffaarra jiru SD card jechuudha. Inni device storage kuni mobaayila keenya yookaan qafoo kana jechuudha. Inni gadirraa jiru immoo SD cardin kuni memory jechuudha. Fakkeenyaaf isa irratti yogguu tuqnu faayiloota memory irraa qabnu bifa kanaan asirratti yoo nu fide memoryin teenya hojjechaa jirti jechuudha. San booda faayiloota mobaayila keenya irraa qabnu gara miimooriitti dabarsuu eegalla jechuudha. Jalqaba irratti kan ilaallu appilikeeshinoota mobaayila keenya irraa qabnu kanneen akkamitti gara miimooriitti dabarsina kan jedhudha. Kana gochuudhaaf jalqaba seetingii keessan banattu jechuudha. Egaa seetingii banattanii booda asirratti gadi deemuudhaan appilikeeshin kan jedhu ni arganna jechuudha. Yookaan mobaayilli hundi wal dhaba waan ta'eef mirga irraa gara bitaatti yoo deemtan appilikeeshin kan jedhu kanallee argachuu ni dandeessu jechuudha. Isa irratti yeroo tokkoof ni tuqna. Jalqaba irratti application manager kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqtu. Itti aansuudhaan fakkeenyaaf as ol irratti downloaded kan jedhu ni jira. As jalatti applicationoota download goone hunda isaanii ni arganna jechuudha. Gama mirgaatiin ammoo SD card kan jettu ni jirti jechuudha. Ishee irratti yogguu tuqne asirratti appilikeeshinoota miimoorii irratti darbuuf qophii tahan asitti arganna jechuudha. Kana beekuu qabna. SD cardin kun miimooriidha. Garuu as jala appilikeeshinoonni jiran fuuldura isaanii irratti saanduqa qullaa kana keessatti raayitii yoo hin qabaanne appilikeeshinni kun miimoorii irra hin jiru, garuu miimoorii irratti darbuuf qophii akka tahe nu agarsiisa jechuudha. Wanti beekuu qabdan tokko immoo appilikeeshinoota mobaayila keenya irraa qabnu hunda isaanii gara miimooriitti dabarsuun hin danda'amu. Keessafuu appilikeeshinoota mobaayila wajjin hojjetaman gara miimooriitti dabarsuun hin danda'amu. Appilikeeshinoota ammoo daawunlood goone hunda isaanii osoo hin taane kanneen miimoorii irratti darbuuf eeyyamamoo ta'an ni jiru. Kanneen eeyyamamoo ta'an ammoo as bakka SD card kan jedhu kana jalatti ni arganna jechuudha. Fakkeenyaaf karuma jalqabarra jiru kana bannee miimoorii irratti dabarsina. Yogguu irratti tuqne asirratti move to SD card kan jedhu ni jira jechuudha. Move to SD card kana ni tuqna. Achi booda xiqqoo eegna. Egaa akkuma amma asirratti agartan kanseelatti move to SD card jedhu sun move to device storage kan jedhutti jijjiiramee jira jechuudha. Silatti qafoo irra waan jiruuf gara miimooriitti akka dabarsinu nu gaafata. Amma eega miimoorii irratti darbee booda move to device storage jedheeti akka qafoo irratti deebifnu nu gaafata jechuudha. Nuti amma eega miimoorii irratti dabarsinee booda yeroo tokkoof of duuba deebina jechuudha. Achi booda asirratti akkuma agartan fuulduratti raayitii ofirraa qaba jechuudha. Amma appilikeeshinni kuni miimoorii irra akka jiru yookaan SD card irra akka jiru nu agarsiisa jechuudha. Akkasuma appilikeeshina lammaffaarra jiru Telegram kanallee miimoorii irratti dabarsuu yoo feene irratti tuqna. Achi booda move to SD card kan jedhu kana tuqna, xiqqoo eegna jechuudha. Egaa achi booda yeroo tokko of duuba deebina. Amma akkuma agartan appilikeeshinoonni jalqabarra jiran lammeen kun fuulduratti raayitii irratti nuuf godhee jira jechuudha. Miimoorii irratti darbee jira jechuudha. Isa gadirra jiru kanallee bifuma kanaan irratti tuqneeti move to SD card kan jedhu tuqna.
achi booda yogguu inni memory irratti nu darbe of duuba deebina jechuudha. Egaan hordoftoota keenya akkuma amma argaa jirtan appilikeeshinoonni nuti asirraa qabnu fuulduratti raayitii yogguu ta'e memory irra akka jiran hubanna jechuudha. Amma ani mobaayila kana keessa appilikeeshinoota hedduu waan hin qabneef asirratti sadi qofatu jira. Isiniif garuu appilikeeshinoota hedduu isiniif fiduu danda'a jechuudha. Tokkoon isaatu keessa seentaniiti bifa amma isin agarsiise kanaan memory irratti dabarsitu jechuudha. Egaan hordoftoota Oromoo Samsung appilikeeshinoota mobaayila irraa bifa kanaan eega memory keenya irratti dabarfannee booda itti aansuudhaan kan ilaallu faayiloota mobaayila irraa kanneen akka suuraa, viidiyoo, sagalee fi dokumentaalee garaagaraa akkamitti gara memorytti dabarsina kan jedhudha. Kana gochuudhaaf my files keessan banattu jechuudha. My files banattanii booda akkuma jalqaba jenne as gadi irratti waa lamatu jira. Device storage fi SD card jechuudha. Device storage qafoodha, SD card memory jechuudha. Amma nuti qafoo irraa gara memorytti dabarsuu waan barbaanneef device storage kana keessa seena jechuudha. Egaan asirratti wantoota mobaayila keenya irraa qabnu hunda isaanii asitti arganna jechuudha. Kanneen hundi isaanii amma qafoo mobaayila kana irra jiran jechuudha. Kanaaf tokkoon isaadhaa folderii kana keessa seenuun wantoota asirraa gara memorytti dabarsuu feenu san dabarsina jechuudha. Fakkeenyaaf ammani kan WhatsApp isin agarsiisuu yoon barbaade folderii WhatsApp jedhu kana seena jechuudha. Achi booda miidiyaa kan jedhu irratti tuqna. Itti aansuudhaan jalqaba fakkeenyaaf WhatsApp video kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqna. Achi booda video WhatsApp nuuf ergame fuula kana irratti arganna. Folderii asol irra jiran kana lammeellee keessa seentanii yoo viidiyoon keessa jiraate check gochuu dandeessu. Amma nuti viidiyoo WhatsApp nuuf ergame kanneen memory irratti dabarsuu barbaanne jechuudha. Asirratti viidiyoo barbaanne san hunda irratti marki goona jechuu yookaan raayitii irratti goona. Samboota asol irratti more kan jettu ni jirti. Yoo morein tun hin jiraanne mobaayila tokko irratti tuqaa sadi ta'ee dhufuu danda'a jechuudha. Amma isi irratti ni tuqna jechuudha. Achi booda jalqaba irra kan jiru move kan jedhutu jira, lammaffaa irratti copy kan jedhutu jira. Amma nuti kan fayyadamnu isa move jedhu kana fayyadamna jechuudha. Kan lammaffaa irra jiru copy jedhu kuni osoo qafoo irra jiru memory irratti dabarsu bakka lama akka jiraatu gochuu kuni faayidaa nuuf hin qabu jechuudha. Nuti isa jalqaba irra jiru move jedhu fayyadamna, qafoo irraa fuune memory irraan dhaquu jechuudha. Isa irratti ni tuqna jechuudha. Achi booda asirratti filannoo lama nuuf fida. Inni jalqaba qafoodha, inni gadirra memory jechuudha. Isa gadi SD card kan jedhu kana irratti ni tuqna. Itti aansuudhaan asirratti kuni amma memoryidha, wantoota nuti memory irraa qabnu jechuudha. Asirratti move here kan jedhu kana tuqtanii wantoota san memory irratti dabarsuu dandeessu. Garuu yoo barbaadan jechuudha create folder kan jedhu as jala irratti ni jira. Isa irratti tuqtanii san booda asirratti new folder kan jedhu kana haqxanii viidiyoo nama nuti finnee dhufne kuni WhatsApp viidiyoo waan ta'eef maqaa itti godhachuu dandeenya jechuudha yoo barbaanne. Haala kanaan maqaa barbaanne itti godhanne san booda create folder jenneeni asirratti WhatsApp video kan jedhu gunu bahe isa tuqne as keessatti move here kan jedhu kana tuqnaa jechuudha. Egaan hordoftoota keenya itti aansuudhaan bifa kanaan WhatsApp videoon asitti memory irratti nuuf darbee jira jechuudha. Fakkeenyaaf of duuba yogguu deebinu haala kanaan of duuba yogguu deebinu bakka silaatti deebina jechuudha. Amma viidiyoo WhatsApp irra dabarsinee jirra. Amma kan dabarsinu WhatsApp audio kan jedhu kana jechuudha. Asittis audio WhatsApp nuuf ergaman ni arganna jechuudha. Isaan irratti kilik goona jechuudha. Achi booda more kan jettu tana ni tuqna. Itti aansuudhaan kan jalqaba movie filanna. Achi booda SD card kan jedhu tuqna. Itti aansuudhaan asirratti create folderii kana goonetti WhatsApp audio jenne maqaa kenninaaf jechuudha. Achi booda create jennaani. Itti aansuudhaan WhatsApp audio kana keessa seenna. Achi booda move here kan jedhu tuqna jechuudha. Haala kanaan audionis memory irratti nuuf darbee jira jechuudha. Of duuba deebina jechuudha. Bifuma kanaanis kanneen asirra jiran WhatsApp image, WhatsApp voice note hunda isaanii keessa seentaniiti tokkoon isaanii bifuma ammas agarsiisanii memory irratti dabarsitu jechuudha. Amma of duuba deebina.
fakkeenyaaf amma kan download jedhu kanas dabarsee isin agarsiisa isa irratti ni tuqna itti aansuudhaan asirratti suuras ta'ee audio video kan download goone as keessatti ni arganna jechuudha hunda isaanii yoo dabarsuu feene tokko irratti tuqne asol irratti all kan jedhu ni jira isa irratti yoo tuqne amma fakkeenyaaf wantoota faayila 61 as keessa jira 61 kanaayyuu dabarsuun hin danda'a jechuudha garuu amma yeroo nu jalaa fudhata waan ta'eef ani muraasuma dabarsee isin agarsiisa garuu isin hunda isaadha waan download gootan memory irratti dabarfachuu qabdu jechuudha egaa haala kana mark itti goone booda more kan jettu tuqna itti aansuudhaan move kan jedhu tuqna achi booda SD card jennaani itti aansuudhaan asirratti akkuma jalqaba jenne folderii haarawaa ijaaruu fi dandeenya jechuudha fakkeenyaaf download jennaani yoo barbaanne immoo afaan oromootiin gochuu dandeenya fakkeenyaaf kan download goone jechuu ni dandeenya jechuudha kan download goone create kan jedhu tuqna achi booda kan download goone jedhu kana keessa seenneeti move here jennaan jechuudha egaa itti aansuudhaan bifa kanaan memory irratti nuuf darba jechuudha sanbooda of duuba deebinaa egaa hordoftoota keenya isinilleen bifuma kanaan wantoota asirraa qabdan hunda isaanii keessa seentaniiti karaa amma isin agarsiise kanaan memory irratti dabarsitu jechuudha fakkeenyaaf dabalataaf mallee waan tokko dabarseen isin agarsiisa asirratti DCIM kan jedhu ni jira isa irratti yogguu tuqnu faayilota screenshot kaafne as keessaanii arganna kan Facebook irraa buufne ni arganna kan kaameeraan kaafame yookaan waraabamellee asitti arganna jechuudha faayila kana memory irratti dabarsuu yoo barbaanne sadeen isaaniitu haala kana marki goone dabarsuu dandeenya yoo feene ammoo tokkoon isaadha keessa seenuudhaan hunda isaanii marki goone dabarsuu dandeenya jechuudha yoo barbaannes ammoo guutuutti dabarsuu oggumata kan yoo barbaannes of duuba deebine folderichuma gadi qabne sanbooda more kan jettu tana tuqne achi booda move kan jedhu kana tuqne itti aansuudhaan SD card irratti tuqne asirratti move here yoo jenne ni dandeenya jechuudha amma asirratti folderii itti gochuun nun barbaachisu maaliifini guutuu isaa folderii maa wajjin finnee waan dhufneefu move here kan jedhu kana yoo tuqne haala kanaan nuuf darba jechuudha wanni namni fidee dhufe waa hedduu waan ta'eef xiqqoo nu tursiisaa jechuudha egaan hordoftoota keenya haala kanaan isin wantoota sirra jiran hunda isaaniitu laaltanii gara memorytti dabarsuu dandeessu jechuudha karaa amma isin agarsiise kana fakkeenyuma kanaani tokkoon isaadha keessa seentanii gara memorytti dabarsitu jechuudha egaa xumurtanii booda yogguu isin of duuba deebitan isa gadiirra SD card yookaan memory kana irra yogguu seentan faayilota asitti dabarsitan bifa kanaan ni argattu jechuudha fakkeenyaaf yogguu keessa seentan wanni isin memory irratti dabarsitan hundi isaanii haala kanaan asitti dhufee isiniif taa'a jechuudha egaan hordoftoota Oromoo Samsung barnoonni keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata akka irraa fayyadamtanis abdiin qaba obboleewwan keenya hedduutu gaaffii kana karaa koomentii YouTube fi WhatsApp ittiin gaafataa turani isaan qofa osoo hin taane namoonni waan kana hin beekne illee akka irraa fayyadamanis abdiin qaba isinillee namoo share gootanii yoo hiriyoota keessan qaqqabsiiftan baay'ee na gammachiisa jechuudha akkasuma immoo viidiyoon dabalataa barnoonni dabalataa akka isiniif dhihaatuuf yoo mallattoo like tana tuqxan baay'ee barbaachisaadha akkasuma barnoonni keenya akka isin jala hin dabarreef ammoo chaanaala Oromoo Samsung kana subscribe gootanii mallattoo beeksistuu tana yoo bantan kallattiin viidiyoon keenya mobaayila keessan irratti bifa notifikashiniitiin isiniif dhufaa jechuudha salphumatti nu hordofuu dandeessu jechuudha barnoota keenya kan itti aanuun hanga walgeenyutti nagayaan turaan isiniin jedha galatooma